raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Oolmaa bultiin isin nagaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaalatamoo ashamaa. Sagantaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa roobii amajjii bultii 13 bara 2021 walitti deebinee jirra. Muummeffannaan kurfii keenya guyyaa arraase lola kaaba Oromiyaa keessatti Oromoota Walloo irratti milishoota naannoo Affaarii fi Amaaraan banamee jiruu fi shira namoonni maqaa sheekaa qeesii lubaa fi abbootii gadaa jedhaman maxxanfatanii mootummaa kuneeffataa impaayera Itiyoophiyaan muudamuudhaan dargaggoota Oromoo ol adeemoo kanneen baratanii hojii dhabanii mana jiranii fi ilmaan horsiifatee bulaaf qotee bulaa Oromoodhaa sobuudhaan mooraa leenjii poolisaa fi raayyaa ittisa koloneel Abiyyitti hawwataa jiraniin wal qabatee dargaggoonni Oromoo mooraa sana seenanii leenji'anii ba'anii kutaa itti dhalatan irraa gara kutaa kabirootti bobba'uudhaan duguuggaa sanyii Oromoo irratti kan gaggeessaa jiran ta'uu dhageenye. Sanas ammoo qulleeffatuu fi gara lixa Oromiyaa fi kaaba Oromiyaa konyaa Wallootti bilbilee dhimma san irratti waan odeeffannee fi duguuggaa sanyii qindaawaa lixa Oromiyaa godinaa Wallagga lixaa hona Manasibuu keessatti gaggeeffamaa jiru. Akkasumas haalolii galaa kaaba Oromiyaa godinaa Walloo keessatti deemaa jiru irratti odeessa guutuu Oromoota lamarraa arganne qabannee yaanneerra. Kan odeeffateef turtiin keessa nagamaa kurfii keenyaatti nu faana haa ta'uuf kan isaan hawwatu ana xiiqii dhugaa isaatii jalqaba irratti gara godinaa Wallagga lixaa hona Manasibuutti bilbiluun sheeka Oromoo sabboonaa hawaasa naannoo biratti jaalalaaf kabajaa guddaa qaban tokko bilbilaan arganne gochaa ammeenyaa namoonni maqaa sheekaa lubaa qeesii akkasumas abbootii gadaa jedhu mootummaa koloneel Abiyyiin kan kennameef maxxanfatanii ittiin dargaggoota Oromoo moossuudhaan moonaa leenjiitti naqaa jiranii fi haala Oromoonni godina Wallagga lixaa hona Manasibuu magaalaa Mandii fi hona Manasibuudhaa keessa jiran hidhaa maanguddootaaf dargaggoota Oromoo irratti raawwataa jiru irratti waan maanguddoo Oromoo takkaa'u sheeka jaalatamaaf kabajamaa hona Manasibuurraa arganne saniif dhiyeessuun sagantaa keenya saaqannaa itti dhiyaadha. Amajjii bultii 10 bara 2021 akkasumas amajjii bultii 8 bara 2021 gandeen hona Manasibuu danuu keessaa maanguddoonni Oromoo abbootiin qabeenyaa qeerroof qarreen hedduun hidhamuutu dhaga'ama. Dilbata gara ganamaa immoo maanguddoonni Oromoo jajjaboon hona Manasibuu magaalaa Mandii keessaa butamanii manneen hidhaa garaagaraa keessatti dararamaa akka jirantu himama. Isa kana waan quba qabdan uummata Oromoof ibsaa. Erga barri haaraa kun itti seene gariin ilmaan keessan waraana bilisummaa Oromoo keessa jira jedhanii qabanii haadhaas abbootiis qeerroollee shamarraniin illee mana hidhaatti buuraa jiru. Qaama nageenyaa jedhanii poolisiitiin jedhanii yeroodha kan nageenyuma haasaanii hawaasa guuranii amma mana hidhaatti darbaa jiru. Gariin illee kan inni asitti hidhamee hin argamintu jira. Hona Manasibuu keessatti baay'ee hidhaan hedduminaan hammaataa jira. Keessumaa immoo kaleessa uummata dadhabaa baqatee achirra jiru qabanii leenjii kennanii fi guyyaa 2-3 milishoota jedhanii leenjisanii dhukaasa hedduu banaa turan. Kaleessa kanaa dheengadda kanaa kaleessa immoo ganda irratti magaalaa xixiqqoo jiru irratti waan leenjisan sanallee dhaqaa uummata dararaan warra mana gubuuf qopheessan warra uummata ajjeesuuf qopheessan kanallee magaalaa xixiqqoo jirurra akka Harawwee akka Waabaa akka
Gabaaroobii akka Kaarrawaayyuurra akka Caalaarra Kuunnoo Beenqoo Laga Dhoqqeerra naannoo Waankirra akkasitti nama 5-6 deemanii sireettiirra kaa'anii konkolaataan geggeessanii bubuusaa jiru. Mana qorichaa yaala yoo namni dhaqee jedhe immoo achii qabanii hidhaatti darbataa jiru. Kanatu argamaa jira sa'aatii ammaa kanaatiin jechuudha. Egaa kanaan dura raayyaa ittisa biyyaa jedhan kanarraa poolisoota humna addaa poolisii Oromiyaa jedhan sana oliyyuu kan Oromoo miidhaa jiru milishotaaf poolisoota idileedha jedhama hona mana sibuu keessatti. Ammas poolisoota idilee dabalatee milishota isaan ittiin hawaasa dararuuf mana isaa qabeenya isaa gubuudhaaf leenjii kennaniifi bobbaasantu irra jireessa Oromoo miidhaa jiraadha kan isin jettan. Akkasiyyee irra guddaan raayyaa ittisa biyyaayyuu miti. Humna addaa Oromiyaa isa jedhamu sanayyuu osoo hin taane milishaa fi poolisii idilee kaleessa uummata gidduutti waadaa galee leenji'ee jirutu milishaa gandaa kaleessa uummata hawaasaaf ergamu sanatu deebi'ee hawaasa mana isaas gubee hawaasa hidhaatiin dararaa jira. Haayidhuyyuu immoo seeraan akka inni hin gaafatamne kan godhaa jiru isa gaafa mana hidhaatti ergullee yoo shamarran ta'e quba kanatu rifeensa ta'ee quba kanatu akkana godhe jedhee quba kana guggubee ibiddatti kaa'ee immoo elektirikiin guggubee mana hidhaatti darbata. Jaarsolii immoo caammaa kiskisii kanaan irra deemanii akkasitti dararaa jiru. Akka iddoo biraati waraanni mootummaa dararaa jiru. Kanatu hin taane as keessatti milishaa dhalataa maas keessaa poolisii as keessaa leenji'eetu ammoo qaama nageenyaa bulchitoota aanaa keessumaa uummata baadiyyaa irratti tarkaanfii fudhataa jira. Mannootii isaanii irratti illee tarkaanfii fudhataa jira jechuudha. Amma isa dheengaddaa kana amajji bultii 8/2021 kan hona mana sibuu magaalaa Mandii keessaa qaban manni maanguddoo Oromoodhaa hawaasa biratti dhageettiif jaalala akkasumas kabajaa guddaa qaban obbo Akiliiluu Yohaannis dabalatee Oromoonni kanneen akka Masfiin yookaan ammoo maqaa masootiin Awwalaa jedhamee kan beekamu obbo Waannaa Fiqaaduu fi Oromtichi Sanbataa Saaqqataa jedhamus qabamaniitu kaambii waraanaa keessatti hidhamanii dararamaa jiru kan jedhutu jira. Oromoonni yookaan maanguddoonni fi abbootiin qabeenyaa nama maqaa isaanii tuqe kun magaalaa Mandii keessaa qabamanii butamanii maatii fi firoonni akka hin dubbifne taasifamuudhaan gidirfamaa jiraachuu isaanii waan dhageessan qabdu. Iyyee kanallee akkasitti quba qabnanii beekna akkaataa isaan itti qabamanis akkaataa isaan itti dararamaa jiranis kana duwwaa utuu hin taane warreessan walitti hidhata qabdu jedhanillee kuunna uummata baadiyyaa keessa namoota akka Mahammad Raggaasaa jedhamu, Umar Ayyaanaa jedhamu, Malkaa Qajeelaa jedhamu, haadha manaa maatii isaanii fi obbolaa isaaniitiin waliinillee akka kanatti dararaa jiru isaaniillee kaambiitti geessanii achi buutee isaanii uummanni gaafa achitti galaa geessu hin argine achitti galaa geessu hin argine jedhu namoota akkasii kunillee maatii isaanii waliin tokkotuu lafin balbala cufanii hidhaatti dararamaa jiru jechuudha. Warreessan akkasii kunis akka kanatti dararamaa jiru. Ona mana sibuu keessatti akka baay'eetiin jabaataa jira. Hawaasi Oromoo akka nuu dhaga'u deddeebiitiin jiranuu dhageessisaanis ni jira. Tole egaa ulfaadhaa bara dargii kana jalqabuma seensa yeroo wayyaaniin seente kana keessa godina Wallagga Lixaa ona mana sibuu kana keessa kaambiin waraanaadhaa yookaan karaayyaan keessa qubatu 2 qofatu ture jedhama. Dhiyeenya kana kaambiimaan raayyaa ittisa biyyaa ona mana sibuu keessatti daddabalamee banamuudha. Buufanni koomaandii poostiilleen qobaatti naannoo dirree xiyyaaraa jedhamutti saaqamee Oromoonni achitti akka gaggeeffaman humni sunillee achirraa bobba'ee baadiyaa hona mana sibuu garaagaraa keessatti Oromoota akka gidirsutu himama. Mee eessa jira kaambiin waraanaa kun hona mana sibuu keessa? Kaambiin waraanaa ona mana sibuu keessatti tokko kaambii duraanii dargiin kan Arogodaanaa jedhee qopheeffatee jiru sanatti mana hidhaa dararaa achitti kan isaan qopheessan. Lammati gama naannoo bu'aa duraan xiyyaarri irratti bu'u sana iddoo sana kaambiin mana hidhaa sadaffaan gootaraa jedhanii iddoo tokko ni jirti. Gootaraan kan jedhamu sun raayyaa ittisa biyyaa miti humna addaa poolisii Oromiyaa warra jedhan sanatu keessataa iddoo sanatti yoo namni hidhame namni hin argu. Arpeessoon immoo waajjira bulchiisaa kan jedhamu tokkotu jira. Waajjira bulchiisa nageenyaa sana irratti kan isaan dararaa hamaa akkaan waraana jiwwayi dararaa hamaa akkaan geggeessaa jiran iddoo sanatti jechuudha. Iddoo jahannam warri jedhamu sun achi keessa
lafa keessumaa waajjira bulchiinsa nageenyaati jedhamtanatti dararaan geggeeffamaa jira hawaasi keessa. Iddattirraa lubbuun hafe gara waajjira poolisiitti gara kaambiitti darbu malee ijoon iddoo sanatti kan isaan dararaa geggeessaa jiranii jechuudha. Egaa jaarraa tokko oliif bifuma kanaan mootummoota koloneeffattoota Habashaa dhufaa darbaan Oromoon akkas gidirfamaadha ture. Gama biraatiin impaayeruma Itoophiyaa kana Oromootu ijaare. Kanaaf wanni Oromoo baasu impaayera Itoophiyaa dimookiraatessuudha. Namoonni jedhan jiru. Gama biraan ammoo qeerroof qarreen bilisummaa Oromoo dargaggeeyyiin akkasumas waraanni bilisummaa Oromoo Wooboon Itoophiyaan impaayera afaan qawween ijaaramte. Kanaaf afaan qawween jigsineetu biyya Oromoo Oromiyaa walaba uummata Oromoo bilisaaf mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaa dhaabbatuutu furmaata maa'ii Oromoof Oromiyaaf argamsiisaa jedhu. Isin meesa kanarratti maal jettu? Maaltu Oromoof falaa? Akkasumas dhaamsa waliigalaa gabaabsaa dhaammadhaati. Dhaamsa waliigalaa kan hin dabarsu jalqabni mata duree uummata Oromoo dararaan lixa baha kibba kaaba kan hin jenne keessumaa sheekolee qeesolee warri mootummaa PP kana jala raafamaa jiranillee afaaniinis qabeenyaanis bira dhaabbataa jiranillee yeroo ammaa kanaa kaase Harargeen, Jimmaan, Baaleen, Walloorraa, Kamiseen harka isaanii sana akka isaan keessaa nuudeeffatan kan inni keessaa addunyaatti uummata hawaasa Oromootti dhaammannu jarreen amma maqaan isaanii dhaqafaman kun godinaaleen Jimmaarraa, Baaleerraa, Harargeerraa, Walloo Kamiseerraa kan asirratti bobba'ee uummata keenya dararaa jiru gaafa ilaallu waraana isaan uummata ijoollee isaan qeerroo isaan leenjisanii mootummaa kana bira dhaabbatanii ittiin uummata dararuuf kara lixaatti kara kibbaatti ergaa jiran waraana isaaniiti dhalataa isaaniiti waan ta'eef akkaan harka isaanii keessaa fudhatan dhaamsa uummata Oromoo sheekolee qeesoleen yookaan daa'imni achi keessarratti uummata keenya dararuuf dhalataa keenya dhiiga keenya dhangalaasuuf bobbaasaa jiran akka keessaa harka fudhatan kan hin dhaamsa gochuu barbaadu uummata Oromoo keessumaa dhiiga obboleewwanii walii dhangalaasuuf kan bobbaase isaan harka keessaa kan hundeeffatani. Dhiigi walii keenyaa dhangala'uu rabbi birattillee jaallatamaa miti haraami kana akka hubachiiftanii beeksiftanii deddeebitaniillee afaan Oromoo kana nuu dhageessiftanii Oromiyaa isaan dhiigaan uummata keenya fixaa jiran sun afaan qawween immoo deebii abbootiin jaarsoliin hayyooliin kaanee yeroo ammaa kana dhaabbanneerra Wallaggaan lixaa deebiin qabu waan ta'eef hin deebinu harka keessan akka keessaa fudhattan jettanii dhaamsa nuyi qabnu ittiin nu ga'uudhaan jedha dhaamsi koo. Ulfaadhaa gargawaan kana kaaftanii fakkeenyaa fi godinaa Wallagga lixaa akkasumas godinaa Qelleem Wallaggaadhaa Oromoonni ba'aa Oromiyaa irraati sababa ongeen achi jiraatanii Oromootuma lixa Oromiyaatti dhalatanii guddatan waliin walqixa ajjeefamaa jiru hidhamaa jiru qabeenyi isaanii barbadaa jira keessumaa hona awwaa galaan keessa ka jiraatan Oromoonni ba'aa Oromiyaadhaa dhufanii maatii guutuun bakkatti ajjeefametu jira hawwaniif shamarran Oromoo xixiqqoon lakkoofsaan 30 ol ta'anii yeroo tokkotti gudeedamaniiru. Akkuma guutuu Oromiyaatti gochaa walfakkaataatu Oromoo irra deemaa jira. Fakkeenyaaf lixa Oromiyaa godina Wallagga ba'aa magaalaa Naqamtee keessatti kan argamu waldaa araaraa kan jedhamu dhukaasni irratti banamuun warri waaqeffannaaf dhaqan bakka sanitti namni 4 battala ajjeefamanii namoonni 17 ol ammoo mada'aniiru. Luboota achii dubbiseera. Waan amantaan kiristaanaa jedhus nuu ibsaniiru. Haqa ofiif falmatuun karaa akka ta'e dubbataniiru. Egaa kan isaan jedhan akkuma jirutti ta'ee haqa ofiif mirga ofiif falmatuun attamitti ilaala laata amantaan musliimaa kanarrattis mee waan nuun jettan jedhaatii gama koonnan gabaabsaa. Hajji amantaan musliimaa akka dhaga'utti manquuti laduu namaaliin fahuwa shahiidi jedha. Haqa keerratti du'uu shahidummaa jedha kaleessa deengadde akka kunoo argaa jirtu masjiida kaleessa dhiigaan jalqabuma gaafa qur'aanni nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam itti bu'eetti masjiidii iddoo duraarra hin jirre dhufee achitti ijaarame mootummaan kun harka isaatiin gubaa jira keenyallee Wallaggaa lixaarrallee gubaa jira amantaan musliimaa haqa kee bira hin dhaabbatu wanti jedhu hin jiru haqa kee dura du'uutu dirqamaa jira immoo haqa keenyaaf kan hin dhaabbanneef lafa keenyaaf kan hin dhaabbanneef kaleessa amantaatiin warreessan yookaan kaasetti kirniidha yoo wanta garaagaraa dabarsaa jiran yeroo ammaa kana dhaabbatanii jiru harkeenyuun dhaabbatan akka mootummaa fiitii kanaan dhaabbatan waan ta'eef sagalee kana hanga yoomis masjiida keenyaa yookaan onootee godina Wallaggaa lixaa kana irratti akka barumsi hin baranneen mootummaan fiitii dhowwee jira karaa amantaa akka hin barsiifne jira
sirna dargiiti kan lirra deeggaree gaafa uummanni keenya salaatu kan dhiitee ajjeesee qawweetiin isa ajjeesaa ture sirna dargiiti. Har'allee tasbiira amantaa tokko jalatti akka hin barsiifne akka hin baranne jedhee dhorkee jira jechuudha. Kana uummatti sheekoleen kamiyyuu jechuudha ka ala jiru ka keessa jiru hubatee sirna kana dhimma Piiphiin kunoo diinii keenya yookaan amantaa keenya kuffisaa jira waan ta'eef akka irra dhuftan karaa du'aayitiin illee sheekiin qeesiin karaa mana amantaa deemullee rabbiin akka kadhattanii amaanaadha. Antikoo kan amantaa musliimaa bira dhaabbachaa jira malee kan keessa jiru iyyuu amantaa addaa miti kan loltuu waraana adda bilisummaa Oromoo ta'e yookaan marroo duwwaa miti beekamu marroon maqaa biyyaati kan inni dhaabbateef yeroo ammaa kana immoo mootummaan amma dhaabbate kun abiyyiidha malee nabiyyii miti beeke hubadhu sheekoleenis qeesoleenis abiyyiidha malee nabiyyii miti inni iyyuu eenyu sabiyyii jedhamaa beeke sabiyyiin waan tokko hojjetee balleessuudha kun guyyaa tokko waan hojjetame diigee balleessaa jira malee nabiyyii miti nabiyyiin lama hin bu'u nabiyyiin erga nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam duniyaarraa ka'e lama hin jiru kan bu'ee jiru waayee bu'a malee waayeen yeroo ammaa kana abiyyiitti bu'aa hin jiru warri bira dhaabbattan akka keessan biraa fuudhaa miila keessan biraa fuudhaa dhaamsiin uummata Oromoof sheekoleef qeesoleef dhaamu kanaa jechuudha. Kan amma dhageessan kun sheeka Oromoo takkaa'u maanguddoo Oromoo mana Sibuurraa waan odeeffanne san dhageessifneedha. Kan asaanu odeessa Oromticha Walloorraa arganne ta'a. Oromticha kaaba Oromiyaa godinaa Walloodhaa jalqaba marii keenya kan ittiin aanfannu haaluma Oromoonni Walloo keessa jiran irratti ta'a. Akkuma waliin quba qabnu baatii lamaan kan Oromoonni Walloodhaa hona baatee keessa jiraatan gandeen gara 5 ta'antu rukutamee ganda 5 keessaa 2 yookaan 3 guutummaadhumatti akka gubatee fi maatiin achirraa buqqaan illee gidiraa garaagaraaf saaxilamanii akka jirantu himamaa gargaarsillee akka hin qaqqabne fa'aadha kan gama garaagaraan dhageenyu. Lolas taatu Oromoota Walloorraa akka hin dhaabbatanitti dhagaa kan quba qabnu mee maal keessa jiru Oromoonni kaaba Oromiyaa godinaa Walloodhaa keessumaa kan hona baatee. Oromoo Walloo kun ammallee loluma hamaa keessa jira irraa hin dhaabbanne ammaas kan lola kanaan buqqa'ee gandi irraa gubatee qubsuma malee ka diida keessa jiru hojiin deebisanii gad dhaabuu uumamuullee qaba ture wanni gad dhaabuu jedhamuu fi uummata kana bakka deebisuu jedhamu tokko wanni yaadamaa jiru hin jiru haga amma jijjiiram tokko hin jiru ammallee lolichi akkuma tuufetti jira guyyaa har'aa ganamarraallee naannoo bakka Fallaanaa jedhamutti dhukaasatu dhagahamaa odeeffannoo isaa gaammaatti akkamiin akka goolabame hin dhageenye garuu lola hamaatutti ganamallee dhukaasatu dhagahamaa uummanni kun tokko waan gargaaramaa jiru hin qabu lolli karaa mootummaan siyaasaadhaan nutti bane kun ammallee jabaatee jira mootummaan waan kana tuffatee bira darbuu hin qabu mootummaan sila keessa jira miti uummanni biyya alaa jiranillee qubanu qabaatee waan kana waan godhamuu qabu gochuu qabu uummata kana deebisanii gadi dhaabuurra guyyaa kaleessaallee humni addaa naannoo Amaaraa kun isinoo bakka Garbii jedhamutti ijoollee jajjabaa ta'an dhukaasa dhaabbanee nama tokko miila rukutee gama lamaaniinuu lollichi nurraa hin dhaabbanne akkuma waliigalaatti uummanni Oromoo rakkoo hamaa keessa jira akkuma ammaan dura yoo achaa ture furmaanni tokko hin jiru agammaatti. Amma inni gaafa wiixataa kun eessatti kan lolli geggeeffamee Oromtichi tokko miilatti rukutame ati jettu kun fallaanni bakka lolli kibxata keessa geggeeffamaa jiru kunoo hona baatee keessa moo hona godinaa Walloo kabiraa keessa bakki lolli ammatti geggeeffamaa jiru? Mucaan qeerroon bilisummaa Oromoo kan rukutame tikfattee horiiti kaamisee kana naannoo Garbii bakka jedhamuttidha. Kan Fallaanaa kun immoo aanaa baatee bakkuma gandoota ammaan dura gara gandaa 5 guutumaan guututti wal barbaadaa yoosuma ta'u gandoonni hedduun buqqa'anii jiranii har'a immoo naannoo Fallaana jedhamu aanaa baatee keessa ganda Fallaanaati jechuudha. Lola kana kan geggeessaa jiru amma akkuma kanaan dura humnoonni naannoo Amaaraa fi warri Affaar wal ta'aniiti moo miliishota mootummaa naannoo Amaaraa humna addaa sana kan Oromoota Walloo irratti banee jiru kan ammaa kana jechuu kooti? Ammaa kana humnuma addaraan Afriitu uummata qulqulluu irratti dhukaasa banaa jira malee humni naannoo Amaaraa suni poolisoonni fi milishoonni gaafa dubbiin akka qabbanaa'u jette bakka sana bu'an malee erga uummati duguugamu ta'ee bakka sanii badanii jiranii wanni tokko hin jiru uummata qulqulluutu gubachaa jira. Warri humni addaa naannoo Amaaraa kan bakka sana deeman gaafa lolli suni qabbanaa'u deemanii dubbii tuttuquudhaa fi dubbicha
akka uummata kanarraa lolli hin dhaabbanneef gaafa qabbanaa'e jedhan deeman malee gaafa lolli hamaan jiru tokko hin bu'anii beekan uummatuma qulqulluutu waliin jiru. Tole gaamee gara qabxii sattaanutti ammoo dabarra innis maali miseensonni qeerroo bilisummaa Oromoo guutuu Oromiyaadhaa erga caasaan isaanii bara 2018 keessa warra Oromoon bilisoomeera jedhee fi qaamuma mootummaa nafxanyaa kanaan ciccitee qeerroon Oromoo danuunis ammoo wareegama lubbuu fi qaamaa guddaa baasanii boodagaa harkifataa dhufee deebi'ee bara darbe kana keessa caasaan qeerroo bilisummaa Oromoo akka guutuu Oromiyaattu lafa qabateeraa waan jedhaatu jira. Haa ta'uti akka yeroo jalqabaa tokko mul'ataa hin jiru tarkaanfiin qeerroo bilisummaa Oromoon biyya keessatti fudhatamu waan jedhaa tokkotu jira. Isa kanarratti yaada kennuu qoodda. Kabiraan ammoo qeerroonuma bilisummaa Oromoo kana hawaasuma Oromoo bal'aa kana ammoo addaan hirmaachuun bifa jaarmiyaana ta'u matayyaatti maqaa namoota maqaa ayyuu qabatanii deemaniin geggeeffamaa ture ammas keessa itti jiramaa qabxiin jedhu tokko jira. Inni biroon hijoon ammoo akkuma kanaan dura ganda lamaan darban kana keessaa maqaa abbootii gadaatiin, maqaa ayyootaatiin, maqaa sheekotaaniin, maqaa luboota yookaan qeesiitiin waraana bilisummaa Oromoo woobootti duulanii maqaa galchuun shira xaxanii yoo xiqqaate qawween 700 ol miseensonni waraana bilisummaa Oromoos akkasuma danuun mooraa galaniigaa waan isaan mudate waanuma argaa jirruudha. Warra kanaan dura waan sana tolche dabalatee yeroo ammaatti sheekonni luboonni takkaa'uu qeesonni akkasumas maqaa jaarsaa qabatanii warri deemanii giddugaleessa Oromiyaa kanatti keessumaa kibba ba'a Oromiyaa godina Arsiitti Jimmaatti akkasumas kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo keessatti qeerroolee Oromoo bifa garaagaraan sobanii mootummaan kun kan Oromooti shiftaatu itti duulaa jira mootummaa keenya kuffisuuf jedhuu fi wantoota kanaaf kana fakkaatan bifa amantiin illee fakkeessanii bifa isaan ittiin akka ijoolleen Oromoo poolisa taatu taasisaa jirantu jira. Isa booda moorri poolisa ta'an raayyaa waliin dabaalamaniitu bakka waraanni bilisummaa Oromoo oboon jirutti duulanii oboo irrattis hawaasa Oromoo irrattis lola geggeessaa jiru jedhama. Irra jireessaa gara lixa kanaatti waraana mootummaa Koloneel Abiy yookaan immoo poolisii humna addaa sana keessaa warra booji'aman keessa dhalattoonni Oromoodhaa kaaba Oromiyaa godinaa Walloollee keessa jiru jedhama. Isa kana maal quba qabda jaaroliin shira akkasii tolchaa jiranii maqaa sheekaan ka deemu ka shira akkasii dalagaa jiru qeesiin ka deemu shira akkasii ka dalagaa jiru jira laataa yoo jiraate ijoolleen Oromoo attamiin warra kanatti dammaquu qabu warri kun immoo shira kanarraa attamiin dhaabbatuu qabu irrattis osoo yaada kee nuu qoodde. Tole qabxii jalqabaa ka sarraa itti jedhamna innis humni qeerroo bilisummaa Oromoo sochii warraaqsaa inni gochaa ture bara 2018 achii kan dura akka itti ture xiqqoo jijjiiramni jiru qeerroon bilisummaa Oromoo ammaan dura bifa hawaasaatiin fi uummata waliin sibiliin wareegama hadhaa kafaleeti jijjiirama sanaa akkuma ta'etti warri diinaa haga tokko qabbaneessan afaan mi'eeffataniiti qeerroon bilisummaa Oromoo ergasanii caasaan isaa suni waan laafate fakkaatullee garuu inumaayyuu ni jabaate caasaan qeerroo bilisummaa Oromoo ture suni kallattii dhumaanii waraana bilisummaa Oromoo jalatti ijaarame bakka lamatti humni faffaca'ee ture tokko waraana bilisummaa Oromootii fi humna qeerroo bilisummaa Oromoo keessa ture humni dargaggeessa Oromoo gaafasanii ammoo guutumaa guutuutti iyyuu ta'uu baatu hagi hirmaatee jira kun ammatti mana hidhaatti guurramee afaan laaffataniitii fi dagachiisanii uummata kana guuranii mana hidhaatti illee galchan humni waraana bilisummaa Oromoo immoo ka amma duraa caalaa bifa adda ta'een addatti ijaaramee sochiisaa bifa saniin gaggeessaa jira. Qeerroon bilisummaa Oromoo hojii isaa laafatee osoo hin taane ijaarsa isaa tokkummaa isaa jabeessee humna waraana bilisummaa Oromootiin sochii waraana bilisummaa Oromoo ammatti gochaa jiru immoo addunyaafuu addatti fakkeenya ta'ee jira. Keessattuu warraaqtoota akka keenyaa wal fakkaataniif fakkeenya guddaa ta'ee yeroo jiru kanatti humni qeerroo bilisummaa Oromoo caasaan suni bakka sana goreeti. Kaleessallee sochii hagas jabaatanii fi akkas bareedee uummanni Oromoo bifatanii dammaqee as gahee ture sana kalaaffisee fi akka hin taanetti warreen galchan keessaa warreen hayyoota ofiin jedhanii fi abbootii amantii ofiin jedhan abbootii gadaa haadha siiqee dabalateeti. Isaan immoo abbootiin gadaatii fi sheekooleen kunniin harki caalu isaanii beekanii osoo hin taane ta'e jedhamee waan mootummaan
warreen kaabinee isaa keessatti fi waraana isaa keessatti gadamoo ja'an yookaan umriin hojii isaanii irratti kutee warra haga xumuraatti haga lubbuun keessa jirtu shirummaa hin dhaabnu jechuudhaan ta'ee jedhanii akka dandeettii isaaniitti kun sheekolii keessatti kun abbootii gadaa ammas qeesootaa fi luboota keessatti bobbahanii warruma kaleessa gaafa dargaggummaa isaanii warra waraana turee fi warra kaabinee ta'ee uummata akka hin taane gaggeessaa turetu har'a immoo sheeka ta'eetii fi qeesii akkasumas abbaa gadaa ta'ee as bahee uummata akka hin taane keessa galchee ammas hayyootaa fi aktiivistoota kanneen ofiin jedhan akka hin taanetti ta'e jedhanii uummata kana burjaajessanii waraana bilisummaa Oromootii akka humni laafatuu fi mootummaa kana cinaa dhaabbanna jechuudhaan qabsoo isaan qabsaa turaniiftu galma gahe gabaabumatti qabsoon isaan qabsaa turanillee falmii isaan gaggeessaa turan kun hanga aangoon mataa isaanii harka geessuudha malee waa aangoo uummataatii fi uummata aangeessuudhaaf qabsaa hin turreefi gaafa mataan isaanii aangootti dhufuu fi kun ammoo gaafa waan inni barbaaduu fi akka inni barbaadutti siif socho'ama gaafa jedheen uummata kana fuudhee qilee galche erga qilee galchanii booda kun ofiifuu akka hin taane ta'e tuni ammoo kaleessa akka kanatti nu diige har'as ni jira. Sochiin kun har'as mul'achaa jira keessattuu warreen biyya alaa bahanii jiranillee sochii garee kana sochoosaa jiran mul'isaa jiran. Uummanni Oromoo immoo kana dammaqeetii fi qeerroo bilisummaa Oromooillee gariigaa mana hidhaati ka jiru kana dammaqanii tokko ajaja waraana bilisummaa Oromoorraan karaa saniin tarkaanfii itti barbaachisuu fi qajeelfamaa fi tarkaanfii waraana bilisummaa Oromoo baasuuf hordofanii sanii masakamuu qabanidha. Tokko kan kanarraa hafe maqaa caasaa qeerroo bilisummaa Oromootiin jedhanii sochiinii fi tarkaanfiileen gaggeeffaman tokko uummata gaaga'ama hin taane keessa buusuu fi wareegama hadhaa uummata kafalchiisuudha. Uummata kana burjaajessuudha. Waraana bilisummaa Oromootiif qeerroon bilisummaa Oromoo kaleessa qajeelfama tokkoon akkuma socho'aa turan har'a immoo qajeelfama tokkoonii fi ajaja tokkoon sarara tokko irratti akka waraana bilisummaa Oromootti socho'amaa jira. Ka akka qeerroo bilisummaa Oromootti socho'u akkuma jirutti ta'ee garuu yeroo ammaa kana mana hidhaatti guuramee jira kan siviiliin jiru. Kan siviiliin jiru mana hidhaatti yoo guuramu kun miliitarii uffatee sochiisaa itti fufee jira sochii hadhaa gochaa jira. Manni hidhaa kun bal'aadha beeke. Manni hidhaa kun bal'aadha yeroo siin jedhu iji Oromoo hayyootaa fi sabboontoota akkuma baadhatee jiru. Ammallee warra hayyoota Oromootii fi iji Oromoo akka hin taane godhee baqsee fi warra ammas baqsuuf deemullee darbee hammatee inuma jira. Qajeelfamni tokko ni kennamaa fi uummata sochiidhaaf ni kakaafama taanaan karaa waraana bilisummaa Oromoo qofaan yoo ta'e ga'aadha. Namuu qabsoo bilisummaa Oromootiif qabsoo Oromootiif qabsoo uummata kanaatiif taanaan qajeelfamni inni akka nam tokkeettis baasuu hin jiru. Biyya alaas haa ta'u biyya keessas ammaatis mana hidhaattis haa ta'u bakka barbaadayyuu haa ta'u ergaan inni dhaammatu yoo jiraate kallattiidhaan caasaa waraana bilisummaa Oromootiin dhaammatee waraanni bilisummaa Oromoo humna isaa jabeeffatee hidda isaa fageeffatee dhaabbatee jira waan ta'eef ifaadha. Diinnis firris ni beeka waan ta'eef ergaa barbaachisuu fi yaada gumaachuu barbaada taanaan kallattii saniin gumaachee qeerroon tarkaanfiidhaaf qopheeffamtanii jirti taanaan caasaa fi ajaja waraana bilisummaa Oromootiin humneeffamtee kallattii sanitti akka sochoosan gochuutu nurraa barbaachisaa kanaanii goolabaa. Kanatti aansee isa waraanni mootummaa Biltsiginnaa yookaan koloneel Abiyyiin hoogganamu kun biyya keessatti shororkaa addaa kan uumaa jiru. Akkuma amma dura jarri kun muuxannoodhuma warra mootota Milikii fi warra Teediroosirraa dhaalaniin Oromoo kana kutaadhaan ka Oromoo kaaba jiru asitti yoo leenjisan bakka kanatti akka bobba'uu fi akka ramadamu hin godhan. Oromoo kaabatti leenji'e yookaan dhalataa kaabaa yoo ta'e gara Wallaggaatti yookaan gara Kibbaatti geessu. Akkasuma Jimmarraallee gara Kibbaatti geessu warra Kibbaa immoo dhalattoota Kibbaa ta'an gara kaabaatii fi gara kallattii wal jijjiiranii erguun ni jira. Uummanni kun dhaloota isa keessaa dhalate kana obboleessuma isaatti gaarafaa jira waan ta'eef warra sanii yoo wal arganii tarii wal hin rukutanii immoo akkam ta'uu isa jedhu naasuu qabanii fi kijibaan ergaa jiranii dhugaadhaan ergaa hin jiran waan ta'eef dhalataa kaabaa tokko yoo leenjiidhaaf qopheessan sossobanii kaabinootuma isaaniitu sheeka ta'eetti dhufa ammas qeesii ta'ee as dhufa.
kaabinoota sanii sobamuun hin barbaachisu. Afaan damma godhatanii deemuun abiyyuu afaan isaa damma fakkeessee uummata kana akka qilee galche argaa jirra waan ta'eef har'as immoo kaabineen bilchiginnaa kun as bahanii abbaa gadaa fakkeessaniitti dhufaa jiran waan ta'eef godina tokkorraa godina kaanitti ergamanii fa'aa yeroo fixan kana uummata kana kan duguugaa jiran maqaa Oromummaatiin. Ilmi Oromoo tokko immoo kaabarraa ka'ee yeroo kibbatti deemeeti yookaan lixatti deemee uummata Oromoo naannoo sanii sana yeroo duguugu ammas ammoo dhalattoonni Wallaggaa warreen dammaqinsa hin qabne bakka sanirraa fuudhamanii leenjiin kennamee fi kaabatti bobbaafamanii fa'aa ajjeefamaa jira. Inni kaabarraa Wallaggatti deeme ilmaan isaatii fi obboleewwan isaa armatti ajjeefamaa jiran. Inni Wallaggarraa immoo bakka kana dhufe Wallaggatti immoo ilmaan isaatii fi warri isaa Oromoon isaa dhumaa jiran. Kana haga yoomii akka gowwamu isaafuu gaaffii haa ta'u isumaaf dhiifna. Kanaafuu uummanni keenya tokkoof tokko kan gochuu qabu yoo inni abbaan waraana kana waraanummaa kana leenji'ee tarkaanfii akkasii kana fudhatu kun yoo inni hin dammaqne warri isaa warri wareegamu jiruu fi abbaa fi ilmi ka ilmi isaa jalaa wareegame tokko ka wareegamee fi tokko immoo ka ajjeesuu deeme kuni isa fuulatti dhufanii ilmaan isaanii waraana bilchiginnaa ta'anii jiran kana tokkoon abbaan dhalchee fi haadhi deesse bakkatti deemfattuu qaban wareegamarraa oolchuu qaban waan ajjeesanillee hin qaban immoo waraana kana faana deemanii leenjii gahaa ittiin qaban dandeettiillee gahaa ittiin qaban bakka sanallee gahummaadhaan hin beekan bakka itti bobba'an kana lafasaa hin beekan bakka itti deeme kanarraa deebii galinne yoo jedhaniin amma waraana hedduutu booji'amee jira karaa lixaa kanatti Itoophiyaa kana keessatti odeeffannoo akka dhageenyetti ka'ii galinne yoo jedhaniin bakka sanirraa ka beekee hin galle kuni nama ajjeesuu deema malee ofiif du'a garuu kan deemu ajjeesuudha. Kanaafuu ilmaan warra akkanaa kana deesse yoo dandeesse qabachuudha hin ta'u taanaan innuu rasaasuu ni deebisaa gama kanaatiin hanga kanan jedhaan. Gaaruma gaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaallatamu kan ammamaa isarratti san dhageessifne marii bal'aa Oromticha kaaba Oromiyaa godina Walloo hona baatee waliin qabaanneedha. Akka waliigalaatti ammoo sagantaa keenya guyyaa har'aatiin haala Oromoonni lixa Oromiyaa godina Wallagga lixaa hona mana sibuu keessa jiran qoratuuf gamasitti bilbilee marii maanguddoo Oromoo takkaa'u sheeka Oromoo hona mana sibuu jaalatamaaf kabajamaa tokko waliin qabaanneefi. Haala Oromoonni kaaba Oromiyaa godinaa Walloodhaa keessa jiran qoratuufis gara godinaa Walloo hona baateetti bilbiluun odeessa Oromticha Walloo tokkorraa arganne guutuu saniif dhiyeessaa armaan baaneerra. San dhaggeeffattoonni keenyas turtii qaataa ilaa ammaatti nu faana qabaattaniif horaa bulaa jechaa kan arraaf qindeeffanne armarratti obbaafneerra. Haga sagantaa keenya yeroo itti aanuun walitti deebinutti huumaan nama borii nu tolchinnaa.